السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. Obboleeyyan, warri har'a awwaalcha kanaaf asitti argamtan hundi keessanuu, aangoo teessan wajjiin, hawaasni Dirree Dhawaa hundi keessanuu, Rabbiin iimaanaa fi sabrii isinii haa kennu isiniin ja'a. Namni hanga fedhe turus booddeensaa gama Rabbii isaati. Alii Birraa yeroo isaa hanga Rabbi isaa qoode fixatee gama Rabbii isaa deeme. Rabbi rahmata haa godhuuf. Namni hundi rakkoo, nuti hundi waan akka Rabbiin nuu dhiisu feenuu qabna. Hundi keenyawu Rabbii keenyatti haajamna, rahmata isatti haajamna. Nurra immoo har'a Aliitu itti haajama. Duruu dildila duniyarraa bahee gama aakhiraa deeme. Rabbi rahmata haa godhuuf. Namoonni bakka kana jiru, saahibban Alillee tahee nutilleen, guyyaa har'aa kana akkan irraanfanne, guyyaa har'aa kanaaf akka qophooynu, guyyaa akkana fakkaatu akka qophooynu dhaamsa gabaabaa gurra isin buusuu barbaada. Akka Majliisa Islaamaa ka federaalatti illee bakka bu'ee waan bakka bu'aa na godhaniif jecha, warra Dirre Dhawaatii fi ummata Itoophiyaa hunda Rabbi sabrii isin haa kennu jechuu barbaada. Nuti isin warri Dirre Dhawaa carraa qabdan ta Rabbi malee isin ufitti hin beeyne. Sheekh Muhammad Rashaad Abdullee biyya Somaaleetiin, biyya Masriitiin, biyya Iraaqiin, biyya Su'uudiitiin dachii Rabbii waliin ga'ee Dirre Dhawatti awwaalame. Doktor Alii Birraa hanga Rabbi isa oofe duniyarra deemee qabrii isaatii fi qabrii Sheekh Muhammad Rashaad jidduu wanni takka hin jirtu, walitti aananii awwaalaman. Kun Dirre Dhawaaf kabajaadhaa beek. Kabajaa Dirre Dhawaatii beek, ulfina Dirre Dhawaatii beek. Seenaa dalayne oduma moggaa takkaan laayibererii ummataa awwaallee qalbiin nu rifattu, moggaa takkaan hambaan jara sanii ganda keenya ta'ee dhaloonni dhufu hundi itti guddatuudhaaf seenaadhaa beeki ka Dirre Dhawaatti. Galatoomaa warri Dirre Dhawaa isin jechuun barbaada. Daqiiqaa amma jirrurraa kaafnee kabajaa fi ulfina janaazaa Alii Birraa tanaaf kenninee, miilan hogga karaa deemnullee wal eeggataa, osoo geemni tokko hin jiyin, osoo geemni tokko wal hin dhooyin, sirni awwaalchaa kun hamma xumuramutti tokko tokko warra Dirre Dhawaa akka wardiyyaa taatan isin dhaamuu barbaada. Obboleessa keenya Rabbi rahmata isaa haa godhu. Yeroon awwaalchaa waan nurraa deemteef kanaa olillee deemuun barbaadu. Isinillee Rabbi sabrii isinii haa kennu. Hawaasni magaalaa Adaamaa, hawaasni magaalaa Shaashamannee, hawaasni Finfinnee, hawaasni rifaatuu tanaan warri Adaamatis nu biratti awwaalamuu qaba, warri Bishooftuu nu bira awwaalamuu qaba, warri Finfinnee nu bira awwaalamuu qaba. Ammoo qabriin bakka Rabbi qoode malee hin taatu. Qoonni Alii Birraa naannawii bakka dhalattetti awwaalamte jechuun Rabbi biraa dabre. Hawaasa san hundaa'u kan nu biratti awwaalama jee hunda ni galatoonfanna. Akka warra Dirre Dhawatti qoonni kun Rabbiitu nuu qoode, nu eebbisaa, dhiifamaa jennaan isaanillee. Galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.